الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله تعالى. يقول الله في محكم آياته وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Obboleeyyan, gorsaarraa kana keessa waan isin yaadachiisu: اذكروا نعمة الله عليكم. Mee waan Rabbiin isinii godhe yaadadha. Akkana jaa Rabbiin subhaana, ayata Quraanaati wanni kun. Ilmi namaa waan dhabe malee waan argate yaadatu. Xabiyaa ilma namaa akkana ta'e, waan dabre, waan argate yaadatu, waan dhabe malee jechuudha. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa wanni nu barsiisu, wanni akka yaadannullee nu ajaju, godhii amma dura nu godhee dabre akka godhii san yaadannu, godhii san akka galatoonfannu nurraa barbaada. Ni'imaa fuula duraa argatuuf, godhii fuula duraa kajeeluuf, ta dabarte galatoonfatuu akka qabu. Karaa ittiin barbaannu wallaallee, nuti karaa ittiin barbaannu beekuu hin dandeenye. Godhiin sii dabalamuu yoo barbaadde, akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan sii kenne sirraan fudhanne yoo barbaadde, waan dabre galatoonfatuu qabda. Karaan isaa kana. Karaan ni'maa Rabbii nama bira tursiisu isa kana. Ambiyoonni Rabbii warra galata Rabbii beekan turan. Waan Rabbi isaanii godhe galatoonfatan. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin dilii dhuftuu fi tadabartillee si araarame jennaan halkan guutuu dhaabbatan. Sayaa ergamaa Rabbi, hanga miilli isaanii babbaqaqu takkatti, hanga miilli tarsa'u takkatti dhaabbata dheeratirraa, maaliif akkana taataa? Dilii dabartee fi ta dhuftullee Rabbii si araaramee jira, maaliif rakkoo tana uf goota jennaan, أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. Galatuma Rabbiin naa araarame saniifu shukrii Rabbii godhuun qabu hiije. Shukrii godhe jechuun ni galatoonfate. Rabbii isaa araarame, Rabbii dilii isaa isaa dhiisisan shukrii galfate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambiyoonni Rabbii hundi akkana turan. Shukrii, galata beekuun hujii isaanii turan. Rabbiin Nabi Nuux hoggaa dubbate: وكان عبدا شكورا. Gabricha kiyya ka galata beeku turee jee. Nama galata qabu kana hawaan an isaa godhe galatoonfatu, عبدا شكورا jee yaame Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nabi Daawud tola irratti oolee ni'imaa isaa kenneefi: وألنا له الحديد. Sibiila laaffiseefi, mootummaa fi nabiyyummallee walirra kenneefi: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Yaa Daawudoo, galatuma Rabbii galfatu jabaadhu, shukruma jabaadhu, irra hedduun gabrootan kiyyaa galatan beekan jedhu. Rabbii jaabeef irra hedduun warra tola isaanitti oole, irra hedduun gabrootan kiyyaa galatan qaban. Galatuma jabaadhu jee. Rabbi galatoonfatuun xabi'aa ambiyootaati, xabi'aa muumintootaati. Ammallee galata Rabbii beekuu jedhaniin. Nabi Ibraahim wayta dubbatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa inna Ibraahiima kaana ummatan qaanitan eega jee booda shaakiran li'ancumihi ijtabaahu wa hadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nama Rabbi galatoonfatu ture Nabi Ibraahim je. Nama galata kiyya beeku ture je. Saniif galata beekuu nu barbaachisa. Rabbiin ummata kana Ummata Nabi Muhammadiin dubbatee sallallahu alaihi wasallam warra gadaa san fuula isaa jiru ummata Ansaara ummata gizee san amanee Nabi moggaa jiru sallallahu alaihi wasallam اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أبو قولين سني قد يا ددا توتي تون نبي درو واللولت Nama lamaa wali bu'e. Qacello dhaggeeffadhu bakka kana. Namuma tokko lamaa gaddaafaa hawaasa fidaa beeku. Rakkoon hawaasaa gizuma hundaa'u nama tokko lamarraa kaata. Nama tokko kaansaaraatu nama tokko kan muhaajiraa wajji namoota taphatu walitti bu'an. Hoggaa walitti bu'an tokko tokko kabalee. Hoggaa tokko kabale namtichi kabalame yaa lalansaar yaa ansaartoota jee ummata san lallabate. Kunillee ree akka godhu hin qabu yaa lal muhaajiriin jee yaa muhaajirtoota dhaqqabaa jee. Ansaaraa fi muhaajirri fuula dura wal dhaabbatan jechuudha sababaa nama lamaatiif. Nabiin waytaa waan kana dhagayan jiddutti bayanii abi da'wa aljaahiliyya wa ana bayna adhurikum maal taatan hin qaanfattanii anaa isin jidduu jiru yaamina gaafa dur namni hin islaamawin gosaan wal dirmachiifatu gosaan wal dirmachiifattanii jee dhiisa wanni kanaa waan fokkataadha je'ee dubbii san furmaata godhe Rabbiin ayaata kana buuse. Wadhkuruu ni'matallaahi alaykum idh kuntum a'daa'an fa'allafa bayna quluubikum maal taatan dur aduwwii wal lolaa turtan Rabbiin islaamummaa isinii kennee tokko isin taase ni'maa san yaadadhaa galata san yaadadhaa akkamitti akkanni isinirraa argama je'ee gorse. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu dhkuruu ni'matallaahi alaykum idh jaa'atkum junuudun fa'arsalnaa alayhim riihan wa junuudan lam tarawhaa. Ummata muslimallee wayta gorsu guyyaa lola Ahzaab jedhaniin Qureeshii fi Arabni wal dirmachiisee Makka dhufe. Jeeshii 10,000 ol wali qabatanii Makkatti duulan, Madiinaa duulan. Biyya hundarraa Araba wali qindeessanii. Hedduu rakkate guyyaa san warri Madiinaa jiru. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa qilleensuma bubbee isa biraa taateen tuuta san adda facaase. Maal jeen ummata islaamaatiin? Yaa ayyuha alladhiina aamanu dhkuruu ni'matallaahi alaykum idh jaa'atkum junuudun faarsalnaa alayhim riihan wa junuudan lam tarawha. Guyyaa marfamtan, guyyaa lubbuun hokkee isin geesse, guyyaa aduwwiin gandatti isin dhufte. Namni duulli gandatti dhufe kasaaraan akkas hin jiru beeku. Gandatti dhufe qabeenya keetiin bada, ilmaan keettu kasaaraa odoo silaa ala ta'e gandarraa ala ta'e lubbuu ta'e qofa jechuudha. Gizee rakkattan san duula gargaarsa isin hin beekneen isin gargaaree qilleensa bubbee tuuta sani gad lakkisee bubbee gad taa'u muka hundeen buqqifte. Ta namni yoo muka qabatellee dhaabbatuu hin dandeenye tuuta san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa facaase. Yaadadhaa waan isinii godhe san jedhe. Jiruu teenya keessatti yoo laalle Godhii hedduutu nu bira jira. Haa xiqqaattu haa guddatu. Namni qalbii dheeratu, namni bololli qalbii isaa keessa jiru, ha gizee hunda wama fuula duraa laalu, waan Rabbi isaa godhe hin yaadatu. Gizee hunda tasaa zeeroodhaan heddummeessa. Tasaa zeeroon kaayaa arguu hin danda'u waan Rabbi isaa godhe. Tanaaf shari'aan unzuruu man huwa asfala minkum. Yeroo jiruu duniyaa tana keessa laaltan nama isinii gadii laalaa. Ati nama heddurra caalta duniyaa tana keessa. Namni ati irra caaltu heddu namni sirra caalulleen hedduudha. Atilleen ammoo nama heddurra caalta. Nama sii gadii laali haati isarra caaltu. Nama uf duraa qofa laalin. Wayta san ni'maa Rabbii tuffatuutu si dhufa. Waan si bira dhufu tuffatta. Waan qabdu tuffatta. Hogga ta namaa eeyda. Yoo nama sii gad jiru laalte ada anaatu anu anuu wayyaadha waan ji'u si dhufa. Galata Rabbii beekutu si dhufa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan sarratti tola oole. Ni'maa lakkooysa hin qabne tola nurratti oole. Eega garaa haadha teenyatii baanerraa ilaa daqiiqaa amma jirrutti rakkoon teenya rakkoo lakkooyna malee godhiin lakkooynu. Laali namni kun xiqqaa fi guddaa haa ta'u. Mudannoollee wama rakkate himata. Bal'oo dabarse namni maqaa kaasu hin jiru. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tola hedduu nurratti oole. Maal nuun jee wa in ta'udduu ni'mata Allaahi laa tuxsuuhaa. Osoo taakka lama jettanii lakkooytanii waan inni isinii godhe fixuu hin dandeeysanii jee. Ammoo rakkoo duniyaa tana gubban rakkoonne lakkaa'uu dandeenyaa beeku. Balaa fi cinqii nu mudatturra bal'oo Rabbiin nu godhe irra heddu. Laakiin nuti rakkoo lakkaawa ilmi namaa rakkoo lakkaawa. Waan Rabbiin isaa godhe hin lakkaawu. ومن نعم الله وفضائله علينا نعمة الإسلام والإيمان درجات درت قولين قدان دنيا تنخيسا نعمة قولي إسلام ربي ستايسون أتي ربي قبرت نمني برو loon gabbara ati rabbi gabbarta namni biroo muka gabbara ati rabbi gabbarta namni biroo dhagaa gabbara ati rabbi gabbarta namni biroo ji'aa fi urjii gabbara ati immoo allaha tokkichatti amanta rabbiif sujuudda rabbiif salaata namni biroo waan birootiif sujuudda makluuqa rabbiitiif sujuudda amantii bareedduu tana rabbi si waffaqee tawfiiqa godhee sii kenne ni'man guddaan hin argamne isii tana jedha Sahaabaan Ka'ab binu Maalik maa an'ama Allaahu alayya ni'matan ba'da iz hadaana li hadaani Allaahu lil Islaam. Eega Islaamummaa naa kenne godhiin Rabbiin kiyya narratti oole ta tawbaa narra deebi'e sanii jedhe. Sunis Islaamummaa booda jedhe. Godhiin namaa hundi godhiin nuti guyyaa keessaa argannu hundi irra guddoon godhiidha Islaama nu godhuu Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Gabrichi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawfiqa kenneef gabrichi Rabbi tawfiqa isaa kenne yeroo takkallee qalbii isarraa godhiin Rabbiin isaa godhe yaadachuun qalbii isarraa hin deemne. Gabroonni wal dhaba. Namoonni gariin ka Rabbi tawfiqa isaa kenne gizee hunda waan Rabbi isaa godhe yaadata. Yeroo san maal taya? Fayadhillu daa'iman fi hamdillaahi wa shukrihi gizee hunda Rabbi galatoomfata yeroo hunda Rabbi isaa faarsa. Idhaa kaana ladayka beeytu yu'wiik mana keessa galtu yoo qabaatte bakka raftu yoo qabaatte waan nyaattu yoo qabaatte waan uffattu yoo qabaatte akka dureessa taate ni beeyta. Namoota heddurra caaltaati. Nama bakka rafu hin qabnee jira, nama bakka bulu hin qabnee jira, nama waan nyaatu hin qabnee jira, nama waan uffatu hin qabnee jira. Ati bakka galtu bakka bultu qabaatuudhaan nama heddurra caalta. Wayidhaa kaana ladayka maalun fi jeybik yoo san bira dabartee daruura waan itti jiraattu bira dabartee waa ol kaayatte boruuf waa kaayatte waa horuun seente nama hedduu dureeyyii duniyarraa lakkaawamtu keessatti katabamtaatis akka caalamatti oggolaadha. Yoo nagayaan bultee fayyaa bulte Eda nagaan bullaan as teessa namni isin hundi fayyaa qabaannaan jechuudha. Alhamdulillahi alladhii ahyaana ba'da maa amaatanaa wa ilayhi nushuur jedha nabi hoggu hirriibaa ka'e sallallahu alaihi wasallam. Osoo waan takka hin goone hirriibaa ol ka'e alhamdulillahi alladhii ahyaana ba'da maa amaatanaa wa ilayhi nushuur jedha. Alhamdulillahi alladhii radda alayya ruuhi ba'da maa qabadaha wa caafaanii fi jasadii wa adhina lii bidhikrihi. Dura hogga lafaa kaan jecha kana jedhan. Alhamdulillah galanni ka Rabbii eega nu jeeseti nu jiraachise. Hirribni du'umaa beeku. Eega duunee nu jiraachise nagayaan nu bari'e galanni ka Rabbiiti jedha. Ammumaa'uu niyyadhaa mee namni ganaman ji'e yoo jiraate. Ammumaa'uu niyyadhaa mee. Laakiin ji'uu dhabdan jeellee waa isin hin yaadu ijoollee xixiqqollee ta waan kana qaraatu dhagaye hunoo ijoollee masgiida keessa deemtu. Hoggaa makiinaa yaabban subhaanalladhii sakhara lanaa haadhaa wamaa kunna jette ijoolleen way ajaa'iba jee. Si galee isinillee yoo gurguddaan kun qara'uu baattan ammuma niyyadhaa mee. Alhamdulillahi alladhii ahyaana ba'da maa amaatana wa ilayhi nushuur. Fayyaan yoo bulte ati maatiin tee nagayaan bulte ati fayyaan bulte fa'anta fi ni'matin aziima ni'maa godhiin ati ar'a keessa jirtu godhii guddoodha. Fayyumaan buluu kanaaf ni'maa guddaa keessa jirta. Maaliif? Akka caalamatti yoo laalte Nama miliyoonan lakkaayamuutu warri doktoorranii warri waa wal'aanu ati torbaan tokko yoo guyyaa sadiitu du'uu si hafe jedhanii namni tattaa'u miliyoonaa duniyaa tana gubbaa jiratu. Sababaa dhukkuba ati khalaas guyyaa sadii si hafe, guyyaa afurii si hafe ka jedhanii. Ati immoo gaafa fayyaa kanaan Rabbi si bulchu shukriin feesisu. Nama miliyoonan lakkaa'amu kataa'ee ati ni duuta jedhanii du'a eegu. Du'a bar nutilleen eeguma jirraa beek. Laakiin boruu fi iftaan nuun hin jenne, tiyya tun dheertuu ta'uun ooltu jenneetuma deemu jirra. Laakiin yoo namni lakkaawee ati guyyaa sadii booda duute jee, ammumaa uduruu duunee bee, hogguma himan san irraa duutee barate maal jirtaa'u? Rabbiin ni duutanii nuu himee guyyaa nutti hin himne. Rahmin rahmatillaahi jaal. Silaa namni haati ilmoon luusiftu, namni hojjetu hin hojjetu jaal. Odoo guyyaan beekamaa ta'e, haati ilmoo harma afaan hin keessu jaal. Ma ma akkami akka hamileetamiin hamileetamiin ilmoo hoosifti, hamileetamiin waa godha, nam tokkollee waan hojjetu. Laakiin Rabbiin guyyaa murteesse ni dhoyse. Hundi namaa kiyya ganaadhatti amana. Namuma geggeessa malee an tiyya ganaadha jechutti amana namni kun. Saniin jiraata. Saniin dhagaa cabsee gaara bahee dachii qotee hidha waan godhu hunda godha. Namoota hedduu jira ka waan eegale odoon xumurre biraa qotu. Fayyaa yoo bulte, namni miliyoona lakkaa'amu ka ajala eeggataa jiru, guyyaa sadii booda duuta ka je'ameen, yooni fi lolli sirratti dhaabbatuu baate, nagaa qabaatte, mana hidhatti seentee hidhamuun si mudatuu baate, waan tokko si amansiisuudhaaf si tumuu fi si azzabuun si mudatuu baate, ati duniyaa tanarraa namoota heddurra caalta. Hedduu namni mana hidhatti gale. Hedduu namni qoranya hidhamee siree gubba galee, mana haakima gale, umriin isaa achi ciisuu taate. Hedduu namni lolli biyya sarra bu'ee waan qabu dhabee, jiruu jireenya dhabee, lubbuun isaa qofti jira. Kunoo biyya Gazzaa ganamuu laallee laallee wayillee banuu sodaanne. Tuni waan harawaami. Balaan namni ganda isa guutee bakka seenu dhabe hedduu, ati immoo nagaya qabda. Fayyaa qabda. Hidhaan jirtu, namni sirraan hidhamne, fayyaan nagayaan taa'uu jirta. Shukriin barbaachisu. Kanaatu galata Rabbii subhaanahu nama tokkootu Yuunus bin Ubeydii dhufee, aboo rakkoon nu fixe, cinqamne je'een, malli keenya maali, rakkoon nu buute, lubbuun asin nu galte jedhe. Miskiinummaa itti hima. Maal jeen namni kun? Aboo, ija tee tana 100,000 dirhama yoo sii kennan gurgurtaa jeen ija. Obey magan jee, ija akkami gurguran jeen, waan fedhanuu naa kennan, ija waan gurguruu jee. Miila kee lamaan 100,000 dirhama yoo sii kennan ni gurgurtaa jeen. Boodeem nurraa jeen, gurguran akkami gurguran namni miila? Hay, namni bar waan dhabee barbaada malee ta arge jalaa baasuun fedhuu bar. Ta argate akkami baasa'uu jalaa silaa. Dabalataatu nu rakkise malee bar. Gurra kee yoo, harka kee yoo hunda ni gaafata. Lakkii jeen, isan ati bar miliyoona meeqaan tan baattee odoo deemtuu rakkoo himattaa jee. Miliyoona dila sirra jiru kan odoo lakkaawin dhaba qofa agartee dhaba qofa himattaa. Maal taate jeen. Nama tokkootu Abii Tamiimi dhufee, akkam bulte jeen. Ni'imaa lama jidduun bulee jeen. Akkam bultan, nagayaanuman jennu, ni'imaa lama jidduun bulee jee. Tokko, eeybii badiin an qabu ta Rabbiin na sattare. Badiin ani qabu ta Rabbi na dhoyse. Masii galee namni jee bar tokko odoo badii tiyya beekee nam tokko na wajjin deemu jee bar. Badiin an qabu ta Rabbiin kiyya na dhoyse, jaalala Rabbiin qalbii gabroota isaa keessa kaaye. Rabbiin nama na jaalachiise. Tanin ani immoo itti dhaqqabuu hin dandeenye. Godhii lamaan tana jidduutti hin bariisifadhee jedhe. Masi galee aybi dogoggora naa fi ati qabnu odoo miidiyaa gad lakkifame ati manaa ganni baata. Manarraa baatu beek. Satrii Rabbii keessa bobbaanee galu jira. Wanni jennu, Rabbiin har'a nu sattare, guyyaa fuula sallee nu haa sattaru jechuudha. Osoo dogoggorri keenya guyyatti hagan lakkifamu ta'e, gariin keenya manarraa gadi hin bahu. Li'annahu ija namaan arguu hin qabu jechuudha. Akkana jedhaniin. كتب بعض العلماء إلى أخ له أما بعد فقد أصبح بنا من نعم الله ما لا نحصيه. Nama tokko caalimni saahiba isaatiif waraqaa barreesse. Aboo, ni'maa Rabbii keessa jirra talakkaa'uu hin dandeenye jedhe. Akkas wajji immoo diliin teenya guddoodha jedhe. Masii galee dhiiroo, godhii Rabbiin nuu godhe san shakkarra moo badii teenya ta Rabbiin nu dhoyse san shakkarraa walii wallaalee jedhe. Tamiin galatoonfadhaa? Jiruu kana keessa namni galata Rabbii beekuu qaba. Rabbii isaa galatoonfatuu qaba. Waan argate irratti Rabbi galatoonfatuu qaba. Wahab bin Munabbih jedhanii osoo deemuu nama tokko haa mokkorame. Ijji ija bal'aadha. Qaamni isaa juzaam qaba. Qaamni isaa baras qaba. Sila dhukkubni irra wal gahe. Ija hin qabu. Qomaaxaadha. Baras qaba. Maal jedhammoo? "Alhamdulillah alaa ni'amihi" jedhu. Galanni Rabbi haa ga'u. Rabbii tola natti oole jedha namtichi kun. Namtichi ijas hin qabne, ha juzaam qabu, ha baras qabu kun. Nama tokko sheeyticha kana wajji jira. Sayaa namaadha. Godhii maaltu si biratti hafee alhamdulillah jetta? Maaltu si bira jira mee wanni alhamdulillah si jechisiisu? Maaltu si bira jiraa jeen? Mee xiqqoo ganda keenya kana keessa ija teetiin laalii jeen. Gandi ganda badiidhaaf saaxilame. Ganda waan Rabbii quba hin qabne, ganda Rabbii yaadanne gandi. Mee ganda keenya kana laali jeen. Badii malee waa takka ni gartaa jeen, humaan argu. Duuba namni Rabbi beeku, ka Rabbii isaatiif ajajamu, ganda kana keessa ana qofti ana qofa tahuunu alhamdulillah jechuu nan feesiftuu jeen. Ganda badiirra walii galee kana keessa namni haqa Rabbii beeku an qofti jiraatuun alhamdulillah nan jechisiisu. Akkuma walii galatti uf duba deebi'a. Gaafa biyya jirtan, gaafa naggaddan, gaafa loon eeydan, gaafa ooyiruu qottan, siigalee mee guyyaa sanirraa kaasi, gaafa baqattan, achi achi facaatan, bu'ii ce'ii 100 keessa dabartan, bakka tana geessan, kunis mana argate, kunis jaartii argate, ilmaan argate. Namtichi kalee laashee duniyaanuu dhalatee isan beeku. Akkasii beek. Duniyaan na beeka jettee ufinsiin nam tokko si guboon qabu. Atii takkaan lakkaawin yoo hizbi qoxoraa keessan lakkaawamte malee. Rabbiin mana si godhee, mala si godhee, nama si godhee, oollaa kana keessa beekamtee, afooshaa keessa beekamtee, nagayaan bobbaatee, mataa keetii jiraattee, namallee gargaartu. Shukriin feesisu kun. Alhamdulillah feesisu. Kan akka gaariitti shukriin dagatinaa. Yoo ni'imaan kun narra haa turuu barbaaddan, shukriin dagatinaa.